Egaa galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa kadhannaa irra jirraa waaqayyo nu gargaaree amma kunoo gara iddoo kanaa dhufnee waaqayyo seenaa lafa kanaa jijjiiree waaqayyoon kadhachaa jirraa. Iddoo kana baay'eetti gammadeera. Gaara kana irratti dhufee waaqayyo kadhachuu kootiif baay'ee waaqayyooti nan gammadaa. Waaqayyo isinis isin eebbisu. Eebbifamaa. Egaa guyyaa sadiif turtii as dabarsaa jiru kana keessatti baay'ee gammadaan jira. Anis waaqayyo laphee koo irra keenyaa kadhataaf gara keessan dhufee na wajjiniin kadhachaa jirtu waaqayyo isin eebbisu. Sagalee waaqayyo keessaanii iddoo tokko dubbisaa. Wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 7. Yesuus itti fufee kadhadhaa isiniif hin kennama. Maal godhaa isiniif kennama? Kadhadhaa isiniif hin kennama. Barbaadaa hin argattu. Balbala rukutaa isiniif hin banama. Kan kadhatu hundinuu hin fudhata. Kan barbaadus hin argata. Balbala kan rukutuufis hin banama. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosii kan inni nu barsiisu yeroo baay'ee kadhata. Waa'ee kadhataati. Kadhadhaa isiniif hin kennama. Waan nu barbaachiseen kadhannaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin immoo arganna. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin balballi cufame nurraa banama. Ameen. Namni kadhatu hin argata. Ameen. Nuuni hafuurri qulqulluun nu keessa jiru abbaa wajjin akka nuyi wal arginu nu taasisa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humni kadhata ammoo isiniif dabalamu. Ameen. Isiniif haa dabalamu. Ameen. Kallattii garaagaraatiin hordofaa kan jirtan nan amana. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hidhaa keessa kan jirtan hidhaa seexanaa isinirraa hiikeera. Ameen. Abdii kutannaa keessa kan jirtan dhukkuba garaagaraatiin rakkachaa kan jirtan eenyutu dhufee as keessatti na qaqqaba eenyu dhufee na arga kan jettan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin hidhaa kana isinirraa hiikeera. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyiin isiniif haa ta'u. Ameen. Abdii kutannaa keessa kan jirtan waan garaagaraatiin qoramaa kan jirtan maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin butee isin baaseera. Ameen. Butee isin baaseera. Ameen. Humni kadhata keessanii kan dadhabe. Kaleessa kadhachaa kan turtan. Kaleessa halkan kaatanii kadhachaa kan turtan. Yeroo Tsoomaaf kadhataa qabaachaa kan jirtan. Amma garuu humni keessan gadi bu'e. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humni keessan haareera. Humni keessan haareera. Hafuurri qulqulluun humna keessan haaressu gara keessan dhufu. Maqaa gooftaa isin ameen.